بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha. Dachiin amma jirru sun gaa dachii Uhudi, dachii dhagaan isii kunillee seenaa dubbatu, dachii seenaati, iddoo seenaati, iddoo biyyeen kunillee seenarraa dubbatu, dhagaan kunillee seenarraa dubbatu, iddoo ufiin haasoyu ta'anii ana jettu, dachii Rabbi irraa, dachii jabduu seenaan irratti hojjetame. Gaarreen nuti agarru kun gaara nuti kitaaba irratti qara'aa turre. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam karaa odoo deemuu gaara Uhud kana argee, "هذا جبل يحبنا ونحبه" jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gaarri kun gaara nu jaalatu, ha nutilleen isa jaalannu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni biyya jaalachuun ooma jiraati. Gaarri biyya teetii ati biyya tee jaalachuun, laga biyya teetii jaalachuun waanuma jiraati. Ammoo dachiin biyya teetii si jaalachuun, lafti si jaalachuun, gaarri si jaalachuun, gaaruma Uhud kana kan Nabiin ragaa baheef sallallahu alaihi wasallam. Waa hedduu fakkiitti godhaa turan. Namni janaazarra salaate gaara Uhud tokko sawaaba argata. Namni irra salaatee jala deemee awwaale gaara Uhud lama argata. Akkanatti fakkeessaa turan. Namni saree faayidaan qabne guddise, sareen alloolle, ta manan eeyne, ta beeyladaan eeyne, ta ooyiruun eeyne, saree san namni guddise sawaaba isarraa gaara Uhud haga'uutu irraa hir'ataa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gaara kana fakkeessaa ture. Gaarri kuni ol dheerinaa miti. Guddinni isaa ol dheerina qofa osoo hin ta'in, dheerina inni lafa kanarra qabuutu lafa ajaa'ibaati. Gaara taarikaati. Bakka shuhadaa'ni reefu isinii hime itti awwaalame. Lolli jabaan Islaamaa itti deemsifame. Dachiin tuni dachii sani jechuudha. Dachii seenaati. Iddoo seenaati. Seenaa dur bara dheeraa nama yaadachiifte. Akka amma namoonni asirratti footuma qofa ka'ee waan birootti shaakalu kanaami. Waan birootti heewwasamu kanaami. Dachiin kun dachii taarikaati. Dachii seenaati. Seenaa sani waa xiqqoo dachii sanirra dhaabbannee isin yaadachiisuu tattaaffii godhe. Sila haqiiqatti akkuma reefu isiniin jee, bakka kanarraa waa dubbachuun bakka ati jirtu si beeksisa. Bakki naannoon bakki turee biyyi tun biyya ibaadaa waan taateef, akka nama ibaadaa nama agarsiisee nama duraa akka hin fakkaanne qalbiin nama rakkatti ni hin feetullee qalbiin isin gammadu. هذا مقابر صح؟ هذا مقابر؟ ده؟ اي نعم. ماشي حبيبي. أبشر. حبيبي. ابشر. Haa ta'u, dachii tun dachii seenaa waan taateef, dachii kanarraa waa isin yaadachiisuu yoo waa isin barsiisuudhaaf dura isin buusuuf jechuudha. Gaarri kun akkuma reefu dubbanne Jabalul Mushaat sani gumaatu warra 50 san kan Nabii sallallahu alaihi wasallam yoo allaattii nu nyaattullee galgal asirraa ka'inaa jedhee nama 50 bakka sana kaa'ee nama duuba eegu jechuudha. Duuba waraanaa eegu jechuudha. Waan jabaadha duubni waraanaa kun. Nama eegu nama 50 gaara kanarra kaa'ee lolli gaaree kana keessatti gamanaan immoo gamanaan jechuullee yaa nuti amma murteessuu hin dandeenyu. Dhimma araaree kana yoo ha'u araaree gaara kana duuba lolli isinatti ta'e jechuudha. Kanaaf dhugaa sahaabaan dura wal seenan ummata saniin Qureeshin ni baqate. Dubartii callee waan isiin miilatti kayattu agarree jedhan isaanii eefa ooltu. Warri gaararra taa'u 50n kun ummata keenya sanii sharrafnee boojuu wajji qooddanna jedhanii gaara kanarraa ka'anii amiirri isaanii kanarraa deeminaa. ترى بعد ما يخاف ترى ترى. Nabiin sallallahu alaihi wasallam allaattii guyyaa tokko gartan nun dirmatinaa jee bakka tana gallakkisuu hin qabnu jedhan. Ummanni didanii harka darbanii bakka tanarraa ka'an. Khaalid ibn Waliid akkanaan dhufee fi akkanaan dhufee amma beekuu hin dandeenyu, Allahu a'lam. Akkana gaara kana gama duubatiin dhufee ummata bakka kana jiru fixee sahaabaa duuban itti dhufe jechuudha. Odoo wal quban qabaatiin duubarraa waraanaman jechuudha. Duuba keenya. يا معود يلا. Iddoon tun hundi iddoo seenaati. Madiinan akka jirutti biyya seenaati. Biyya itti diin nassarame. Asirraahi ka duulli Islaama hundi bobba'aa ture. Da'wan Islaama asirraahi ka bobba'aa turte. Asirraa kaatee, subhaanallah, mashaariq al-ardi wa maghaaribaha, ما من بيت حجر ولا مدر إلا دخله هذا الدين. Nabi jee sallallahu alaihi wasallam, mana dhagaa ka biyyee ka daawwitiin ijaarame hunda amantiin tun ni seenti hajii asirraa lallabame. La yablughanna hadha ad-diinu maa balagha al-leylu wan-nahaar. Amantiin tun bakka guyyaa fi halkan gaye, bakka aduun irra baate hunda dhaqqabu jirti nabiin asirraa jedhan sallallahu alaihi wasallam. Asirraa lallabamee guutuu duniyaa ka isin amma jirtan kana laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah jechuun dachii tanarraahi duniyaa guutuu wal geesse. Diin barakaati ka Rabbiin barakaa keessa kaaye, ka Rabbiin ufumaan oofu. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun. Quwwaa takka ta isa dhiibdu duuba nama duubatti ilaaltee ati hin agarre, quwwaa isa dhiibdu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diin kanaaf taasisee kunoo xarafa Afrikaa san, xarafa Aasiyaa san, xarafa Awurooppaa fi Ameerikaa fi Awustiraaliyaa, dachii Rabbii guutuu xarafa har'a dachuma Rabbii ta'ee ka namni laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah kanatti amanu isii keessa hin jirre hin jirtu jechuu danda'ama. Galallee injifatamaa injifataa deema. Awurooppaan tun amata 50 booda maal ta'uu deemtii dhalaamu jiranii. Amata 50 booda Awurooppaan tun ni islaamoyti jedhaniiti sodaa irraa qaban. سيد الشهداء. Shuhadaa jedhanii naannawa shuhadaan awwaalame san, kunoo raaree san biratti ijaaramee masjida shuhadaa. Iddoon iddoo seenaati. Dhagaan kunilleen seenaa dubbata. Biyyilleen seenaa qabdi. Mukni seenaa qaba. Timirri kun seenaa qaba. Timira Madiinaa kanarraa ajwal Madiinaa namni firii 7 ganamuu nyaate sihirii fi wanni adda addaa isan dandeessu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jechiin sun kana hammanuma gurra isin buusuu barbaanne. Insha Allah warra Madiinas ziyaaruu bakka kanas ijaan argee seenaa yaadatu. Warra diin uummanni kun itti wareegame san nuti afaaniin dhaabbannee nama dubbachuu dadhabne, yeroo teenya kennuuf dadhabne, wareegama yeroo teenyaatti kafaluu dadhabne, dadhabbii teenyatti kafaluu dadhabne. Dhiirti dhiiga fiitii fi ruuhii fi kennitee dhiiga fiitiin muka san obaaftee, muka islaamummaa kan nuti amma gaaddisa jala teenyu dhiiga isaaniitiin obaafame jechuudha. Nuti immoo bishaan illee obaasuu dadhabne, gaaddisa san jala teenyee aduun nu gubde, gaaddisa islaamaa bal'aa san jalatti aduun nu gubde, gaaddisa san jalatti dheebonne. Gaaddisa Bilaalii fi Ammaarii fi Suheybii fi Abii Bakrii fi Umar waliin qabee caayaa tokko jalatti innamal mu'minuuna ikhwaa godhe, nuti immoo ganda tokkoo fi fira tokkollee obboleeyyon nu godhuu dadhabe. Du'aanni islaamaa sheekkan islaamaa du'aanni hawaasa walitti dhiheessuu dadhabee mataa ofiitiifuu xiqqoo malee rakkoo san keessa seenu. Gariin namaa rakkoo san keessa seene, rakkoo gosaa, rakkoo gandummaa, rakkoo afaanii keessa seene namni gariin nama Rabbi rahmata isaa godhe malee. Kuni hundi guyyaa kanatti deebi'uu nu barbaachisa. Diin ummanni kanatti kafalee nuti da'waa afaaniitii fi dadhabbii qaama keenyaatii jecha baadiyyaan diin wallaaltee nuti magaalatti yaa'uu mudanne. Namni magaalaa godaanuu seene, namni waa qara'e hundi akka waan magaalaa godaanuu, baadiyyaan hadiyoomtee, magaalumti keessa teenyu tunuu hadiyyoomte, imaamni imaamummaa isaatiin dhaabbachuu dadhabee, daa'iin haqa eegaatiin dhaabbate, muftiin haqa irraa eegamuun dhaabbatuu dadhabee, maatii ufillee dadhabne, maatii dadhabnee maatiin teenyuu akka Rabbiin beeku taate. Yaa akii, akkas wajjin amma jara kana wajji qiyaamaa kaanee dhaabbanne jechuun wallaahi waan hedduu nama saalfachiisu. Gama diinitti haa deebinu. Beekan, wallaalaan, daa'iin, imaamni, muftiin, sheekkaan, darasoonni dura warri kun sirraa'uu qaban. Yoo warri kun sirraa'e uummanni bal'aan sirraa'u. Waan uummanni kun rakkoo qabu uummanni sirraa'uu hin danda'u. Uummanni kun diinii deeguu qaba. Manuma fii tolchuu, maatii fii tolchuu, mana fii taa'uu, maatumarraa achi bahuu dadhabuu, da'awaaf gabbahanii ala buluu dadhabuu. Yaa akhi haalli kun jijjiiramuu qaba. Wareegamni kafalamuu qaba. Diin bilaashitti ta'u hin jiru. Dhiira asi kana kafalteetu duniyaa guutuu amantii waliin geesse. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kan jettu yoo qabaatte. Laa laa hin jiru. Juu dandeessa. Laa hin jiru hin jiru. Ufumaa ja'a deemte. Mara rakkoon qabu. Waraabaatum dachuma waraabaa ja'a deemuu Okay, dandeessa. ayyee. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Obboleen Islaamaa. Har'a naannawa Uhud jirra. Gabaabaan waan jiru hunda nuuf dhaamanii jiranii warra achi jala Rabbi nu haa godhu. Wanni guddaan ammoo asirraa barannu saxaaboonni san dura waggaa tokkoon lola Badritti injifatanii turan. Nama 70 ummata mushrikaatirraa ajjeesuu dandahanii, nama 70 ammoo booji'uu dandahan. San booda wagguma tokko keessatti saxaabaarraa nama 70tu ajjeefame jechuudha. Kun hundi maaliif tahee jennee hoggaa laallu, saxaabaan gaafa lola Badrii dhibbarraa dhibbatti ajaja ergamaa Rabbii fudhatan sallallahu alaihi wasallam akka inni jedhe irratti deemame jechuudha. Garuu lola Uhud kana namni hangi tokko ajaja ergamaa Rabbii khallafe jechuudha. Akka ergamaan Rabbii barbaadurraa faallaa deeman jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaara kanarraa yoo injifannees yoo injifatamnees hin bu'inaadhaa jee ajaja kana. Garuu saxaabaa 10 yookaan 11 malee saxaabaan 40 yoo xiqqaate yookaan 39 gaara gad lakkisee boojuu walitti qabuudhaaf kutan jechuudha. Kanaaf ajaja ergamaa Rabbii diduun aakhiraa qofaa miti duniyya irrattillee akkanatti moohamuu nama fiddii jechuudha. As gubbaa dhaabbannee ajaja ergamaa Rabbii hangam takka hojiitti hiikaa jirra. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam salaata shanan yeroodhaan akka salaannu nuuf dhaaman. Salaatu jirra akkasitti. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka dhugaa dubbannu nuuf dhaaman. Dhugaa dubbachaa jirra. Amaanaa akka eegnu nuuf dhaaman. Amaanaa eegaa jirra. Haqa ollaa akka eegnu nuuf dhaaman. Eegaa jirra haqa ollaa. Kun hundi waan amma dhaabbannee of gaafachuu qabnu jechuudha. Sahaboonni gurguddaan kun akkuma reefu baabaan jee Hamzaa faa dhabee kaa warri guyyaa kana ajjeefame. Mus'ab bin Umeyri ambaasaaddara Islaamaa isa faatu ajjeefame bar. Hamzaa faa nama 70tu ajjeefame jechuudha. Qabriin isaanii kun akkuma agartan as jira. Maqaan masjiidaatillee Sayyidu Shuhadaa jedhama. Maqaa Hamzaatiin moggaafame jechuudha. Kanaaf gaa saxaaboota kana karaa isaanii qabachuu qabna. Hanga dandeenyetti diin keenyaaf wareegama kafaluu qabna. Isaan wareegama lubbuu kafalanii hattaa yoo ka lubbuullee dadhabne wareegama yeroo kafaluu qabna. Wareegama qabeenya keenyaa kafaluu qabna. Wareegama raahaa teenyaa kafaluu danda'uu qabna jechuudha. Insha Allah azaana zuhrii azaanaa jira. Rabbiin warra haqa dhagahee jala deemnu haa godhu. Khayrii hunda Rabbi waliin nuuf haa qabu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار. إن شاء الله نجي أن ترى قيا قمتشو ربي سنفاقول. السلام عليكم.